Maaltu jira guyyaa sadii afurii kana keessatti isinii hallalaa ture. Ameerikaan waan qudwaa uzmaa jedhamtu, imbaraatoora aalamaa jedhamtu. Israa'eliin ilmee ofii of jala fiddee lola banuu ni beekamta Iiraan irratti. Ani aqiidaa Iiraan deeggaraa hin deeggaru, garuu Yahudarra Iiraan tunatti as aana. Rabbiin kennaa waa beekaa latajidanna ashadda annaasi adaawatan lilladiina aamanu lyahuud jedhee dura aanse. Awwal walladiina ashrakuu yoo Iraan hin jette akka insiin makkan dhayne dhooggi. Khutbaa masjidaatiin. Khutbaa masjidaa baay'ee dhagayaa jira. Allahumma alayka birrawaafid. Allahumma shattituhum, zaqziquhum, laqliquhum. Abaarsuma. Shorba irratti dhayaa jirtii miiree shorba irratti. Akkanaa miti namni Islaamaa wallahi kaleessa Kaleessa akkanaa miti nuti. Waan kaleessa keessa jirru isinitti himaa jirra. Ameerikaan lola osoo hin filatin Ustaaz Umar Alfaaruq illee dhufanii jiranii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ameerikaan maaliif lola kana seenan awwala beektaa? Yoo Iraan hin rukute baay'ee rukute. Qaadaa isii dhabamsiise. Biyya Islaamaa kaan irratti barattee miiree guyyaa shanii jahatti qabachuu eegasi uummanni kun harka kennaa yoo harka kenne irratti imbiraatooriyummaa kiyya mul'isaan dhufte dhuftee jennaaniin Abuu Musaa billee waliin dhufee hallale badii qabaa kun waan addunyaan keessa jirtu waan addunyaan keessa jirtu hollallaaniin qixa konkolaatatti fincaan fincaa'uu deemaa jirtan amma petroolli addunyaarraa dhabame. Filipiin Bangilaadesh waan keessa jirtu gaafadha. Addunyaan quba wal qabaadhaa isiniin jechuuf barbaade wallah. Kaleessa Taayilaandi qofti jalatti kuftee Iraaniin 2 miliyoona kafaltee dooraala Taayilaandiin meeqa baaftee safiinaa takka baafatte petroola. Abboo kama mootummatti illee yoo qicanne jecha safiinaa takka baafteefii jirti. Ameerikaan maal barbaadde yoo lola kana seene hilfu shamaalil atlasiyyi neetoo na wajjin seenanii madiiqinni hurmuz yoo cufame na wajjin seenan jedhee lola kana seene nuun hin mari'anne abbaa kiyya itti fufi jettee. Itti fufi. Istiraatiijiin amma wanni ani isiniin jedhu ka Israa'el cufamee jira. Ka Israa'el intaha qadiyyaan isaa. Bis! Saaruyni Iiraan amma daqiiqaa dhaqu taphata. Saarukkan ani isinii maxxansu kunniin warra haga ammaa lolatti seeniin. Daqiiqaa dhaquun taphata. Maaliifi saaruka kana wanni isiin hin darbanneef osoo Israa'eliin barbaadde amma saaruka 1000n har'a tana jogurraa firraa ni dhabamsiifti. Milaada Abu Musab duraan isinitti hime. Oromoo tiyya harbul istinzaaf waan jedhamu lolti. Istinzaaf lola dheeressuu. Dhageettoni lola dheeressuu. Lola dheeressuu kana tahammaluu dadhaban amma. Ameerikaan tiyya guyyaa 43 isinii maxxanse. Guyyaa afurtamii afurtamii meeqa sila jala afurtamii wayii tokko isinii maxxanse namoonni hedduun komantii jala nagaan yoo madiiqa Hormuz. Madiiqa Hormuz. Bahar istiraatiijii. Madiiqa Hormuz sa'aatii 48 kanatti hin banin Iiraan jahannamii duniyaa Iiraan irratti eegaa jedhe. Abu Musaa biisee akka shiroo kana ijatti babaasanii alba'u kana. Jahannamii duniyaa addunyaa irratti eegaa jedhe Ameerikaan. Isinii galaami? Eegani sa'aatiin 24 dhumannaan 48 jarattiin fayyaa hin qabdu jedhanii mataa waqachuu gadi taa'an. Maal malee guyyaa shanitti nuu qaba. Mee sa'aatii kanarra guyyaa shanitti yoo xiqqoo isii sammuu isii keessa waa deemanii waa jijjiirama wayii fidan. Uummanni Islaamaa addunyaarra jiru sha'abiin akka jiruun gammadaa jira. Wallaahi billaahi addunyaan kulliin gammadaa jira akka malee. Guyyaa shanii qabanii guyyaa shanii kana keessatti maal? Yeroo lama gantee dhoyte Iiraanii yeroo lamaan ganamte kana keessatti Iiraan dubbiin sun akka hin deemneef Abu Mus'abtu isin hallalaa dhagaa yoo akka Abu Mus'ab hallalutti dubbiin tun hin dhumatin kalas kalas hin argitan. Tarawna bi ummi aayunikum. Dubbii sun hin taane, guyyaa shanii qabanii, guyyaa shanii kan argan eegasii maal jedhan? Mahaxxaa kaharabaa Iiraan bakka elektirikiin irraa deemu kulli dammarra jedhanii, eegasii mahat Asfahaanii fi Bushaharii maddi mahaxxaa kaharabaa maddi xiqqo dhayan. Dhayanii jennaaniin isiin illee Hayfaa fi Asqalaani mahaxxaa jaraa maddi argitaniifi mahaxxaa jaraa bakka bikebela yoo dukkanti nutti buute isinitti illee dukkana. Asiillee dowlaa kalii jaallee dhayxee warra achi jiru ni beeytan. Kaliinyi tun ammoo miskiina, yaa rabbitti ijoollee teenna keessatti fayyadama. Mootummaa keenya malee shaabii miti amma yeroo kana jechuun. Wallaahi alazim intuun uummata san hawaasa babbareedaadha. Keessattuu Dubaay fa'aa hawaasa wallaahi Su'uudii wal madaalanii miti, samaawaataa dachiidha. Kana waan ta'eef mahaxxaa maddi a'aa mahaxxaa san dhoynaani maddi guyyaa 5 nu haa ta'u jedhan. Guyyaa 5n booda maal fiddan? Waraanni keenya 5,000 mariinziin Jaappaanii fi Madagaskar immoo maali, a'uuzu billaahi, bakka qaayidaa Ingiliz takka maqaa dagadhee achirraa fidaa jirra. 5,000 waraana Marines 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 jechuun waraana Ameerikaa keessatti waraana Marines jechuun irra badaa waraanaati. Marre Marines haga as ga'uuf istiraatiijii tolfachuuf guyyaa 5n, yoo guyyaa 5tti gadi hin dhiifamin xariiqni Hormuz waan birattu deemaa jedhan amma. Marii xariiqa Hormuz kana bara mahalli wannaati. Guyyaa 5 kana booda hoo maaltu jira? Wanni takka hin jiru. Mariinsi dhufee. Wanni ani isinii dhaamu dhagaa ka. Yoo Ameerikaan guyyaa 5 kana keessatti bakka petroola Iiraanitti waraana ayyurwalladii gadi nayna jetti. Dhagaa, ayyurwalladii gadi nayna jetti. Ameerikaa jedha. Ayyurwalladii gadi naytu. Sodaachisuuf uummanni uummata sodaatuu miti. Warri biyya Arabaa keessa jirtan, Sharqal Awsaxiin keessa jirtan, keebala ittisaalaataa ka telefoonaa intarneeta addunyaarra jiru ni murti Iiraan. Madiiqa Hormuz keessa ka jiru. Nam tokko Abu Musaabitti bilbiluu hin dandeettan. Mee jarri achi haa qabattu keeballi sun yoo intarneeta wanni jedhamu Sharqal Awsaxiin keessatti deeme. Kun jayyidan isinii haa galu. Idaa antum yoo isin waan kana dalaydan keebala moo bar addunyaan kulliin akka saartutti jirti. Namoonni jawwaala harkaa qabattan haga guyyaa 5 kana haadhaa fi abbaa keessanii akkaan bilbila. Yoo hojjaan cite hin beeynu jecha amma taaliilli kun isinii ta'anii beekaani. Haqiiqaa waan jiru keebala kiiloomeetira 5,000, kiiloomeetira 10,000, kiiloomeetira 7 fi wayi kiiloomeetira bes khatar. Hal Ameerikaan waraana insii ka Sharqal Awsaxiin keessa jirturraa intarneeta kutuu barbaaddi? Laa, keeballi kun cinnaaniin addunyaan wajjaan cite jechuudha. Maaltu aalama keessa jira? Abu Musaabillee wanni as taa'ee isinii hallalu takka hin jiru. Sunillee hin danda'amu. Guyyaan 2 sute guyyaa 5 keessa. Guyyaa lamii kana keessatti jarattiin awwaataan jiru jettee Paakistaanitti ergatte Ameerikaan amma. Bandii 15n, bandaa 15 jechuun maali, rogee 15n ergitee jirti Paakistaanitti. Turkiin illee seente, Masrii seente, maal irratti lolli kun dhaabatee haga sanbataa na eegame, haga sanbataa waa argitanii lolli kun dhaabatee, lolli kun dhaabatee nageenyi akka bu'u, Paakistaaniin araara kana haa teettu jedhanii bandiyaa 15 itti ergan.